Ka'ee egaa silaa ta'e jabaadhu. ፓስፖርት ከፈለግሽ እንትን በይ Ukkaamsi. አርጋችሁ ሞረሽ ከዛ በኋላ ሌላ አያንቱን አያንቱ ካስፈራራችሁ የትኛን አያንቱ አስፈራም በቃ የኛን አስፈራም አያንቱን ብቻ ነው በእናትህ ሰይድ፣ በእናትህ በቃ። ነገር አድርጊ። ችግር መጣ። Kono kono gombise kalee keessaa baase ወይኔ በላቸው። አርጋችሁ ስታርጊ ብቻ ደውሉልኝ። Marmaan gaddisee tokko ጨዋታ እናንተ ነው። የሚሰራበት ሰው መጣና ለእሱ ንገረው የሆነ ሰውዬ ጓደኛ ፓስፖርት አምጥቷል ብዬ ላሳስርልሽ ላሳስርና አይሆንም አይሆንም። አይሆንም፣ በቃ እንደዚህ አይሆንም። ሀዋ አሁን እንትን ይሄ አሁን የተቀረጸው ራሱ እንዳይለቀቅ ቢለቀቅ ምን እንደሚያደርገኝ ታውቂያለሽ? ቁራጩ እቀደዋለሁ ብሎ በእናትህ አይሆንም በቃ። ስንለቃለን ያለውን ነገር ህዝብ ይስማለን ይስማና ሱመያም እሱ ካላት ለሴት ልጅ እንደዚህ ጀግና ከሆነ አይቻልም። አይሆንም፣ አይሆንም፣ አይሆንም። እኔ በላቸው ጥሩ ነው አይደለም በቃ። እሺ ነው አይ ከባድ ጦርነት ተነሳ ዛሬ። እውነቴን ነው እኮ ከባድ ጫወታ፣ በጣም ደስ ይላል። እውነት እንዴ ያማሃል እንዴ ሰይዶ ባህል ስልኩ ባ ማሙጫን መታከ ስለውን ጅርቱ ሴን ሁባ ሰበቢ ረቡሱ በርባዴ ሁባ ስለው ሀዋን ሰበቢ ረቡሱ በርባዴቲ ማለፌ መጫነ ማማታ ከሰ ገዲ ቆፋት አይ እንገ ገብድ በር tokkichumaan ayyaana haadha kootii nan badee nan badee nan badee nan badee nan badee maalo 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 wayii wuu አሪት በይ ጎሽ ሰ ደጋረኩ እውነት ደጋረኩ። ለምንድን ነው ታውቃላችሁ እናንተ? እውነቴን ነው። በገሬብ ጎሽ itti ማን መታ ከሰ qofaate deemtu nalbaaf du'ii qabdee sodaatte dhiiftee deemtee moo maal jechuu keeti? Baga seemaa maaliif moorii fuute baga hawwaan immoo barmataa rasi baate ante Hawa miskin Hawa sana qaxaqqaxuu dhiiste salaamiin garaana nyaatte garuu ana salaamiin garaana nyaatte wallahi garaana nyaatte isa dhugumaa garaana nyaatte ani gaafa ishee boos hin jaalladhu dhugaa nama boo hin jaalladhu ሰላሜ በጣም አዛዝናል። ሀዋ ደግሞ na arsite isheen ሲጀመር kolfaayyuu haasofti hawwaan dhugaa rabbi hawwaan na arsite. Egaa kan isaan mari'atanii waammanii maal jetti hawwaan sun tonkolanyaa ነሽ አንቺ tonkolanyaa ነሽ እውነት tonkolanyaa ነሽ kanummaan sumayyaa sayidoor kabaasisi bar dhugaa iseedha bar kan gaafanni sapiraayisiin makiinaadhaaf mobaayilii bitee dhufe erkaa baasiseedha iyyuu bar sobdee hin beekuetti beetti atamiti wallaalte kaameraamaanii ta'ee yeroo isheen qodaa sassaabdu yeroo isheen waan illee guurtu kan bira eenyudha kan waraabaa hawwaadha garuu dhoksiti jechuudha. Egaa maal jedhanii garaa isaaniitti isinii darbaa amma paaspoortii irraa fuunaa jedhanii. Hawwaan maal jetti tonkolanyaanii yeroo inni dhufu wanta ija nama gubu jira bakaakamoo maal jedhu isa ijatti nan dheetu gaafa inni gaggabee kufu paaspoortii kiisii isaa keessaa fuuna balbala nan cufaa gibbii nan cufaa namni argu tokko hin jiru gaafa si gaggabee ka'u inni iyyuu ka'ee deemaa jette. Salaamiin kun immoo beektani garraamii wayiiti. Salaam I love you ishee. እውነት amalaan waan amarkaa fudhatu malee dubbii miti. Ati hin beekta dhugaa. Ati sumayyaa mattee rakkattaayyuu hin beekta dhugaa salaam hedduu beektaati maaliif jennaani lakki jetteen kana yoo sayidoon ayilanyaadha sayidoon kabbaadidha jetteen sayidoon nama hundumaa beekaa sayidoon poolisii adda addaallee beekaa nu bixa jetteen ani kan ittiin galu amalaan hin boo'ee harkaa fudhadhaa jetteen sayidoon keenya leenca garaa kutate mitiire hin dide. Bokkisee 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 deemee jechuudha. Taa'umsa isaayyuu gaafa ani dhaqee taa'u markaarra taa'e markaan beektu miti isarra taa'e qophaa'e akka mana keessummaa mana namaa dhiqeetti hin teenye bar tuffatee madaqee taa'e saniin booddee bu'ee asirraa jettan hin bu'een dhimma isaa fedha isaa gaafa ofiisaa sammuun isaa isa jajee markaarra gadi bu'ee lafa taa'ee jechuudha. Yeruma sanan gammadeen yeruma sanan gammadee garaana ciibse maaliif jennaani garaa gubanii bar gubataadhaan garaa isaatu madaadha beektaa. Kanaafi haalootti ba'ee jechuudha. Ana salaamin na gaddisiistee jirti. Maaliif gaafa isheen boossu na gaddisiifte? Maaliif yookaan biyyaa ilmaan qabaachuu dandeessi, ijoollee qabaachuu dandeessi. Namni gaafa aaru waan godhu hin beeku, waan hojjetu hin beeku. Aartee hiriyaa ishee irra gortee ammayyuu ayyuun dhiisu jette. Ayyuutti nageessi jetteen Sayidoodhaan. Ayyuu nan barbaada, ayyuutti nageessi jetteen. Inni garuu maqaa ayyuu gonkumaan iyyuu hin dhoofne. Ayyuu irraallee gadi bu'ii, ayyuullee akkana godhii, maal si goote ayyuun illee jedhe waan tokko dubbanne jechuu qalaatii tokko iyyuu hin deebifne. Inni maquma ayyuu iyyuu hin dhoofne jechuudha. Garuu isheen Salaamiin sun ayyuu barbaaddee turte maal gochuuf ayyuu. Egaa Sayidoon kan gaafate memory koo naa galchaa, memory koo naa fida, yoo memory koo naa fiddan ani isinittiin dubbadhu jedheeni. Memoryn fiddan taanaan immoo Sumayyaan dhufuu qabdi jedheen. Sumayyaan adana dhuftee isin biratti wal arguu, wal arginee walitti nu araarsuu qabdu jedheen. Kan kanaachi paaspoortii keenya argattu jedheen. Ani kaleessa himeen jiraan, viidiyoo gara dhumaa irratti qabeen jira. Namni tokko tokko sagalee namaa dhaggeeffateen xumuru malee akka Sumayyaan Yamaniin deemuuf jettu dhageetan jira jechuudha. Garuu dhowwaa jiru. Anan namatu natti midhee sagalee gara dhumaatti isinii qabeen jira. Namoonni tokko tokko sagalee hin dhaggeeffattani, mata dureema argitaniitu jecha babarreessitu jechuudha. Ani garuu sagalee gara dhumaa irratti dubbadha jechuudha yeroo hundumaa jechuudha. Sagalee namaa waan dhaggeeffattanii hin xumurreef waan namni sobu wayii isinitti fakkaata jechuudha. Kunoo Sayidoon immoo dhugaa koo baasee jira. Dirqama addana dhufuu qabdii jedheeni keessaan idda walanii itti himanii jiru. Viidiyoon kun dheengadda waraabame hin beektu miti, kan har'aa miti, viidiyoon kun kan dheengadda waraabameedha. Naam! Akkasii jarattiin kiyya na qoraarti, ijoollee ammas illee na waamtee jirti malee. Naam! Yaa Rabbi nu baasi. Yeroo sadii dhaabe, yeroo sadiitti deebi'a viidiyoo kana. Jaarsa mana kanaa dhukkubaatu olii ganna'uuf garaa dhukkuba, dhugaa Rabbi. Garaa bokoke keessaa achi abba'ee, yaa Rabbii kiyya. Akkanitti rifadhe, dhugaa Rabbi, haasaan hun harkaa baddee dhugaa. Malee viidiyoo isaanii immoo ilaaleen xumuree malee Hawwaanii shira guddaa qabdi. Sumayyaa Yamanii dhuftee yortii Sumayyaa wajjin walitti na araarsitu paaspoortii keessii kenna jedheeni. Dirqama natti kaasu Sumayyaani ani kaleessa himeen ture waan ta'eef akka isheen Yamaniin hin deema jette jedhanii jedhee isinii himeen ture miti, gara dhumaa irratti sagalee isinii qabee hin ture yoo dhaggeeffattanii ta'e. Ijoolleen tokko tokko hin sobdu naan jettanii, amma Sayidoon gaafa akka jedhu maal jetture? Viidiyoon isaan amma waraabanii gadhiisan viidiyoo dheengaddaati. Isaan har'a waraabanii har'a gadi hin dhiisan. Ani quba qabaannaa hin dubbadhe. Mee warri soba jettan qaanfattan kaa, dhugaa Rabbii. Yaa Rabbii, kun waan dhugaa malee waan kijibaa odeessee hin beeku bar, isintu nama hubatu malee gudii godhee Sayidoonii. Ana Salaamiin garaa na nyaatte, garuu mucayyoo sana immoo na aarsite, Hawwaa sana. Dhugaa baga rukute Hawwaa sana. Innuu Salaamiin rukunne, Hawwaa sana mataa nyaatee innaan rukutee deemee malee kan isaan shira irratti xaxuudhaaf waamte Salaamiin sun iyyuu diddee jechuudha malee amma hammatu qofaatti qabanii waan fedhe godhanii iyyuu numa danda'u jechuudha. Garuu Salaamiin sun immoo namni hamaan yeroo tokko tokko bar garaa laafaan beektu miti dhugaa. Namni yeroo tokko tokko hamaa ta'uu deebi'ee immoo garaa laafa malee akkasii viidiyoo baay'ee haasa'uu hin danda'u. Nagaan turaa, galatoomaa.